ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan jechaadha. Qophii siiraadhaa ka waliin dhaabbataa ta'e, ka mata dureen isaa بالمؤمنين رؤوف رحيم jedhu 13ffaa itti dhihaadha. أحداث السنة السادسة من الهجرة. Waggaa jaheeysa hijira irraa taate maaltu tahamee, maaltu argamee, maaltu maal ta'e waan jedhu ilaalla. غزوة بني لحيان. Duulli gartee kara Banii Lahyaanitti godhames baruma kana keessa ta'e. وبنو لحيان هم قتلة عاصم ابن ثابت وإخوانه غدرا. Ummata gartee diin barsiisu qurraa jajjabaa Caasim ibnu Thaabit ka jedhamu faa, obboleeyyan isaa warreen isaa wajji deeman, kasilaa ahadiin nageenyi isaan jidduu jiru ahadii diiganii, gadriidhaan, kaayinummaadhaan, gantummaadhaan, kidatiidhaan warri gartee jara sana ajjeese Banuu Lahyaan kan ummata gantu, ummata fokkataa, ummata ahadiin qabne, ummata beeylama hin guunne jechuudha. Baay'ee sababa saniif itti bobba'uun barbaachisee jechuudha. فخرج إليهم الرسول صلى الله عليه وسلم ولكنه لم يلقى أحدا. نبي waraana isaa qopheeffatee itti bobba'ee garuu nam tokkollee hin garree jechuudha. Dheeysitee dheefataa taatee horii isaa irraa bantee badde jechuudha. Wagguma jaheeysaa kana keessa tahee غزوة الغابة. Duulli Gaabaatis baruma jaheeysaa hijiraa kana keessa geggeeffamee ture. وفيها isii keessatti خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في طلب عيينة بن حصن ومن معه. Isii tana keessatti bahe nabiin صلى الله عليه وسلم namticha maqaan isaa Uyeynaa ibnu Xisni jedhamuu fi warreen isaa wajjii, garee isaa, tuuta isaa kana barbaachaaf bahe jechuu nabiin صلى الله عليه وسلم. لأنهم أغاروا على أموال النبي صلى الله عليه وسلم وسلبوها. Isaantu qabeenya nabii keenya صلى الله عليه وسلم، qabeenya muslimtootaa kan nabii waliin qabee bakka takka jiru itti duulanii weeraranii saaman jechuun manni kun sababa saniif itti duuluun barbaachisaa ta'e itti duulame jechuudha. وقتلوا رجلا من المسلمين. Nama muslima irraa ta'e tokkos ni jeesanii jechuudha, qabeenyas ni saaman. وقد حدث بين الفريقين بعض المناوشات. Walitti gartee horii isaan xiqqoon takka gamaa gamana wal daddarbachuun walitti bu'iinsi xiqqaan tokko argame, lolli guddaan waan taane jechuudha. Baruma jaheesaa hijiraa kana keessatti غزوة الحديبية. Duulli Xudaybiyaatis amatuma kana, wagguma kana keessa tahee jechuudha. ولم يكن فيها حرب. Isii keessatti lolli waan taane, duulanii bobbaanii deemanii dhaqanii garuu walitti bu'iinsi, lolli walajjechaan waan argamne. بل تم فيها الصلح بين المسلمين وقريش فيما يعرف بصلح الحديبية. Waliigalteetu godhamee jechuudha. Manguddoon teessee jidduu haasofte muslimtoota nabii fi sahaabaa warra Makkarraa dhufe ka mushrikaa akkasitti waliigaltee akka godhan gootee, manguddoon waliigaltee Hudeybiyyaadhaa tajaamtu mirkanooyitee, akkasitti osoo walitti hin duulin, osoo waliin lolin, walitti hin bu'in adda oolanii jechuudha. Baruma jaheessaa hijiraa kana keessatti بيعة الرضوان. Beeylamni takkaa'uu ahadii waliigalteen beeylamni jaalatamtuu taate kanuma keessatti taatee jechuudha. حدثت بعدما أشيع من مقتل عثمان رضي الله عنه. عثمان أجيفمه جتشادات ويوم حديبية كان ummata mushrikaa dubbisuuf deeme ergamee Usmaan. Usmaan akkuma isaan bira dhaqetti achitti ajjeesanii bara waan jiru oduun facaate. Oduun facaate, ummanni muslimaa dhagaye. Tanaaf dubbiin cimtuu ta'uu, akkaan jabduu ta'uu hubatanii walitti qabamanii beeycaa tana, beeylama ahadii kana nabii keenya godhan jechuu صلى الله عليه وسلم qophaa'uudhaaf, uf gartee wareeguudhaaf qophaa'uudhaaf jechuudha. Kana dhageenyaan فبايع الناس النبي صلى الله عليه وسلم على الموت أو عدم الفرار. Ni dhumna si wajji dhumna sirraan dheeysinu uf duuban deebinu waan jiru baylama seenan hundi isaanii. Nabii keenya harka dhawatanii isaaf gartee waadaa kakuu seenan jechuudha. فلما علمت قريش بذلك خافت وأطلقت عثمان ومن معه. وقوم من عهدي ولي والككتشيسه ندم نجي لفا كاي جچا دغيسو ummanni mushrikaa ka qureeshiidha sodaattee garaan isii bocisee albaate Usmaan kabaruu qabdee teessifte gallakkifte jechuudha. Usmaanii fi warra isaa wajji jirus akkasii gadhiiste jechuudha. Wagguma jahiisa kana keessa hijiraa keessatti wanta irraa'ee muraasalatu nabii sallallahu alaihi wasallam al-muluuka yadcuuhum ila al-islaam mootota addunyaadhaa ka yeroo san jiran bebbeekamoo kan ta'an ergaa risaalaa waraqaa barreesse namoota qopheessee itti erge nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam islaamummaatti isaa yaa akka gartee karaa Faaris, karaa Ruum, karaa Habashaa mootota bebbeekamoo adda addaa koottaa islaamummaatti jedhe xalayaa barreessee itti shaappeessee nama bebbeekamoo dargaggoota nam lama lama nama tokko akkasi godhee itti erge jechuudha. Kun maal beeksisaa? Amantaan tun ta ganda tokkootiin, ta biyya takkaatiin, ta naannawa tokkootiin, ta guutuu addunyaati jechuudha. Guutuun addunyaa itti yaamamuu qaba jechuudha. Uummata qofa osoo hin ta'in mootonni addunyaa hundi yaamina kana keessa seenuu qabu waan jiru beeksisaa. Barnoonni keenya itti fufaa. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.